شيل همومي لو دقيقة، سيب خطايا تشوف طريقة. الهموم خليك رفيقة، بس يا جميل ما سيب التعني. انت حالي، انت غالي، الا نافر يا غزالي. شلت نومي، شغلت بالي، أسرتني وما سألت عني. Sagalee teessan illee hunda adda ni beeku. Miidiyaan adda baasuu hin beekne malee isin sagalee teessan. Bas maaliif akkana hollata? Gana hamma waa hunda hin dhabe wanni hin jiru. Bargana qottee sana beekaa beerraa taa'u. Wallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya. Kunoo gaa akkuma amma duratti hamilee naa kan danitti dhugumaan dubbii san dhagayeetiin rabbii wajjin inshaallah kan nama cinaa dhaabbatu rabbuma. Akkasii jabaadhee hamilee godhadhee koomentii keessan laaluuf jechuuf hamilee godhadheetiin akkasii bikka kana ani gaa abbaa mana kiyyaa, amma immoo abbaa bultii tiyyaa, akkasumatti bikka abbaatiis bikka obboleessaatis irraa bu'ee jechuudha. Bikka kana isaan lameen qofaatu yaani farramee bikka kana waa godhaa jaanii na sodaachisanii, akkasumatti ani bikka lameen sanis tahee fi farramee akkasuma naqee tawakkaltu alallaa je'ee rakkaa lama salaatee rabbii kiyya karadheetiin duba rabbii kiyyarra cite. Namni rabbirra cite waan takkallee kadhabe takkallee hin jiru jechuudha. Akkasumatti ilaal mudhii tiyya sabbata kiyya hiradheetiin akkasin naqee jechuudha. Osoon himuu hin ta'in laaltan nan fakkaataa kun maxxaa xiqqishoo takka bikka kana maruu hin dandeenye, bikka waan keessa jiraa jechuudha. Bikka oksijiinni itti deemu, yaani bikka muraaqabaan laalamu achi keessa jira. Maruu hin dandeenye, viidiyoo hanga xiqqaa sanii yaani dhokatti osoo. Viidiyoo kana agartan je'eetiin yaada. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin, galanni rabbi. Rabbiin isin haa ga'u hin jaa isin hunda keessan, ijoollee teenya ta Oromoo xiqqaa guddaa osoo hin jenne, Islaamaa fi Kiristaana osoo hin jenne, hedduu galatoomaa, galanni keessan bilisummaa, Rabbiin isin haa badhaasuun isiniin jaa. Akkasumatti wallaahi hamilee teessan isin naa kennuufiin arraan tana akkana jabaadhee jaarsa kiyya akkanatti kunoo amaliyaa godhee jechuudha, qeesee jechuudha. Garuu nuti hedduu sodaannee bikka sanitti ganama za'aa 2tti naqanii jechuudha. Ganama za'aa 2 naqanii osoo eeynuu jechuudha. Ganama eega za'aa 2 naqanii za'aa 12 gisee makriiba azaanan. Azaanuuf yaani xiqqisho bakka azaan gabbaasanii numa azaanan, sanuu gabbaasanii ala gadi hin baasne, bikka muraaqabaa san jala naqanii jechuudha, bikka za'aa itti ilaalan namni kun akkamii akka achi keessa naqanii jechuudha. Garuu an guyyaa san wallaahi waqasaman billaa hedduun sodaadhe, sodaa takka keessallee guyyaan halkan natti jechuun waaniin godhuus ni wallaale, bakka numaan bu'e jechuudha. Akkanatti laa kophaati muka simita takkaatu achi jira. Simita sana akkana qabadheetiin hedduu takka nin boo'ee, nin boo'ee, nin boo'ee, duba waaniin godhuus niin dhabee hoggaa saniin yaadadhe jechuudha. Waan daawwattoonni kiyya naa kennu hana hin boo'in, jabaadhu, rakkaa lama salaatii du'aayii godhii rabbi tawakkaltu je'ii naqii gisee naan jedhan yaadadheetiin dhuguma subii salaannee nuti asirraa deemne, akkasumatti waqtiin akkasii bo'oosanii rabbii kiyya yaadadhee jechuudha. Ol seenee waqtiin san jechuudha. Asriinis dabartee makribninis dhiyaate, jidduu kana jidduun akkasiin rakkaa lama salaateen salaata irrattis boo'ee, yaa rabbii kiyya dila kana ni ture, maaluma dhiiroommanni kun reefka gabbaasan moo fayya gabbaasan je'eeti hedduu boo'ee rifadheetiin salaata keessatti illee rabbii kiyya karadhe jechuudha. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin, galanni ka rabbii takkichaati. Wan bikkiniin an sodaadhe san takka illee waan takka illee hin taane. Doktorilleen hedduu na sodaachise jechuudha bikka kanatti. Bikka sadii na farramsiisanii jechuudha. Firmaa lama haqa lamaan narraa fudhatan firmaa takka immoo kana akkana narraa fudhatanii jechuudha firmaa sadii. Basanuu hedduu yaaddeetiin rabbashamee jechuudha. Garuu alhamdulillah rabbil aalamiin firmaa san booda eegaan farrame booda wanni takka na dhaggeeffamte. Dhiiroo wanni kun maaliif akkana tahaa je'ee tiin yaadee ka namaa takkaa kana maaliif 3 na farramsiisanii jeetiin hedduu takka yaade. Garuu doktoroonninis akka isaan yaadaniis hin taane dhugumaan rabbii gadi doktoruma waan san hundaa'uu shariif bira kutee namni garuu maal naan jee wanni kun nama itti yaamin hin jiru. Viidiyoo isiniifillee maxxanse na fakkaata isinillee daawwattoota kiyya ilaaltan na fakkaata. Wanni takka narraa nafne sheekni narraa nafne zayitiin irraa nafne namni shukkummaa irraa nafne quraanii rabbii irraa nafne waan hundaan itti godhee shariif wayyuu dide jechuudha. Aakhira gaa munkiinuu kaa nama birootiif du'aa godhe rabbiin shariifiif du'aan goone du'aan isaa amaliuma tana keessa jirti rabbiin asuma keessa walleenuu du'aa buseefi akkasumatti hin gaagaraa kiyya dhadhee shariif bikka kana naqe alhamdulillah rabbil aalamiin namni je'ee hin jiru. Gisee za'aa dila san keessa ture shariif jechuudha. Za'aa lama naqanii za'aa 12 ta makriiba gisee azaanu deeman. Ilaa waqtii sanii hoggaa keessa jiraatu anaa fi ummata geelottan kiyyaa warri hulaa dura dhadhaabbatee dilli san akkasi isa eegu jiru namni amane hin jiru shariif abadan du'eetuma nurraa dhokeessan malee ilaa dila kanaa wanni kun akkamitti turtii jennee nummaanuu hulaa duraa nuti akkana wal qabu jiru jechuudha wal mormine. Cinaan du'ee hin jiru reefka nurraa dhokeessanii cinaan immoo nuti ajnabiidha biyya tana keessa warra biyyaatii miti yoo du'ees reefka nu gabbaasan malee nurraan dhokeessan jenna nutummaanuu ni jiraanii afaan lama taanee wal afaan garagallee jechuudha. Hedduu takka yaaddoonaa cinaan ni booyaa cinaanis ni iyyaa cinaan rabbi kadhata cinaan wal sossoba. Akkasumatti ilaa za'aa saniiti hin geenne garuu galanni ka rabbii takkichaati subhaanallah. Rabbiin dhukkuba buuseetini dawaa jala buuse gisee ta'an dhukkuba shariifitti naa gale jechuudha. Akkuma agartan kana kunoo viidiyoon isin maxxanse shariif ammallee mana hakimaa jira. Mana hakimaatirraa hin baane. Garuu akkasuma namaan bira dhiisa bikkisan jechuudha egaa an dhaqee guyyaa bira ooluuf malee halkan bira buluuf biyya tana keessa bikka dhiiraatii ja'an namni si dhiisu hin jiru jechuudha. Rabbiin haa galatoomii dumaashee kiyya Abdu Naasir isa faatu bira naa bulu jira. Fi mucaa keenya tokko mucaa obboleessa kiyya isa bayaan jaaniin isa faa bira bulu jira. Fi dumaashee kiyya tokko illee Mahmud Odey ati isaanuma sadeen kanaa wal kanatti bira naa bulu jira galanni ka rabbiiti alhamdulillah rabbil aalamiin akkaan yaade sanillee miti bikka takka kaniin rakkadhellee hin jiru shariif bikka sodaannu san biraa bahe garuu ammaan tanallee alhamdulillah rabbil aalamiin doktortichi maal nuun jee bikka kana yaani ammaan tana bikka sodaattan san bira kutee bas ammaan tana rabbii karadhaa fi shariif amaliyaan isaa yaani najahtee jira Amaliyaan isaa yaani bira kutee jira bikka sodaa san bira. Bas ammaan tana du'aa'ii godhaafi akka shariif bikka kanarraa fayyee ka'u fayyaan isaa ganaa fagoodha. Yaani sibiila saddeeti morma kana keessa jira nun jee doktorri. Yaani sibiila saddeet akkanatti akkanatti akkana godhee sibiila saddeet akkana morma isaa kana jala kaa'e. Mee giseen isa bira dhaqellee fiidiyoo tana akkanatti maree isin garsiisa. Sibiila saddeeti bikka kana jira. Duuba maal nuun jee inshaa Allah yoo rabbiin jee amma tana bira kunne amaliyaa lammadaa lammada shariif ni baqeeffama. Sibiila san keessaa baasuuf ni baqeeffama. Garuu hin sodaatinii. Ta nama sodaachistu tana. Ammallee du'aayii godhaafi Ya'ani isin bira dhaabbadhaa du'aayin bira dhaabbadhaa alhamdulillah rabbil aalamiin jee akkasumaati yaa daawwattoota kiyya akkuma hamilee isin amma dura naa kennitanillee kunoo waan isin jettan hundallee godhe qaalii teessanillee dhegehee godhe akkasumatti ammaan tanallee jaarsa kiyya du'aayi akka nagayaan rabbiin mana haakimaatii naa gabbaasu du'aayi na bira dhaabbannaa nuti ijoolleen oromoo nuti wal malee maal qabna osoo islaama hin jenne osoo kiristaana hin jenne an waan biroo takka illee isinirraa hin fedhu inni kun abbaa ijoolleeti abbaa ilmaaniiti eenyu yoo ta'e haati warra fi Abbaan mana isii akka waa ta'u hin feetu. Akkuma inni nagayaan mana deebi'uuf hawwiti. Anillee kanumaan hawwa. Akka inni Rabbiin nagayaan ilmaan isaa keessa deebi'u. Akkasumaan fedha akkasuma du'aayii naa godha. Viidiyoo teenya tanallee share nuu godha. Akkasumaatii mee waan narra gahe yaani qabatamaan wal duraa fi wal boodaan waan narra gahe isin biraan hin gaha. Akkasumatti isinillee nan irraanfatinaa hedduu galatoomaan isin hin jaa yaa obboleeyyan kiyya laal. Wallaahi jaalalti tiyya ta onnee irraa kaate isin bira haa geessu. Ani hedduu takkaan sodaadhe garuu alhamdulillah rabbil aalamiin sodaa san birallee kute. Garuu biyya namaa tana keessatti dhukkuba shariif qabee kana wallaahi jechuun bar maqaa rabbiitiimi dhukkuba shariif qabe kana rabbiin adawwii teenyaallee rabbiin hin qabsiisin maaliif yoo jette bikka kanatti ilaal jiruun biyya ormaatu hedduu takka ulfaatti san gubbaanis nama kana gisee fuutee kophaa tee deddeemtu hedduu takka si dhaggeeffama. Akkasumatti san gubbaanis maal naan jaan ni beektaa? Dhukkubni shariif kun waqtiin an jiru amma bakka kana namni ijoolleen hedduun jechuudha ijoolleen ganda isaanii ijoolleen biyyaa dhufaniitiin naan jaan bakka kana yoo shariif yaani bakka kana mana haakimaa hin neene wanta kana yoo hin goone wanni kun guyyumarraan itti achi siqaa deema waqtii san immoo bishaan naqataa Gisee bishaan naqatee qaamni isaa kun gisee bishaan naqatee guutumatti bishaan bishaan ta'a manni qaamni isaa kun guutuu gisee bishaan ta'e yaa'anii daddafeetiin addunyaarraa hojiisaa jaanii hedduu takka na sodaachisanii anillee inni sodaadhee dhukkuba akkanaa kana takkaatillee hin argine gurra kiyyaanillee hin dhageenye Dhukkubni kun naa duraa jechuudha. Akkasumatti aboo yaaboo eenyu yoo ta'e Rabbiin dhukkuba kana nama hin qabsiisin. Rabbiin nu cinaa haa dhaabbatu nuti ijoolleen Oromoo biyya ambaa jirra. Dhugumaa biyya teenyallee jaalannee maalii je'eetiin hedduu takka rabbashamee jechuudha. Yeroo shariif gisee godhanii fixan boodarra yaani guyyaa kaan jechuudha suutattiin gaafadhe yaa doktor dhukkubni akkanaa kun maalii? An takkaa gurra kiyyatti hin dhageenye, ija kiyyaanillee hin agarree dhukkuba akkanaa kana waa'ee birootiin dhukkuba sombaa, dhukkuba tiruu, yaani waan akkana akkanaa ni jiraami ee waan akkanaatirrallee namattillee irrallee arkeetiin jira. Dhukkubnummaan jaarsa kiyyaa kun maali ka maqaa hin qabne jee hoggaan gaafadhu doktortichi maal naan jee afaan arabaatiin azlaaqii naan jee dhukkubni kun azlaaq naan jee. Hoggaa san naa galuu didee duba dhukkubni kun maali? Wanni kun dhukkubni kun jechuun hoggaa san naan jedhe dhukkubni kun yeroo ammaan tana jirru keessa deemu jira. Yeroo ammaan tana jirru kana keessa deemu jira. Dhukkubni kun nama hedduus hin qabu jee. Fakkeenyaaf nama dalagaa humnaa dalagu. Takka yaani fakkeenyaaf ati amma dalagaa humnaa san dalaydeetini yaani nyaata gahaa hin nyaattu jechuudha. Fakkeenyaaf akkasii dhukkubni kun waan akkanaatirraayis ni dhufa. Waa'ee rifaaturraayis ni dhufa. Akkana akkana jeetiin keessa isaa naa ibse. Duba hoggaa san doktorilleen akkasuma naan jee. Dhukkubni kun jechuudha yoo ati yeroo sanitti daddaftee yoo nama dhukkubni kun qabe yoo hin dhaqqabne qaamni isaa kun akkuma ijoolleen teenya jedhanitti dhuguma qaamni isaa kun guututti naan jee doktorrilleen bishaan godhataa gisee bishaan godhatee yaa'anii fincaanis qabachuu hin danda'u biraazilaas qabachuu hin danda'u ni jiraami bas qaamni isaa kun humna isaatii ol ajaja isaatii ol ifiif ajajaa akkas akkana tahaa naan jee doktorri na rifachiise bas hedduu takkaa rifadhe. San boodarra maal fidaa qaamni isaa kun caccabee akka nama naafaa ni jiraami. Nuti biyya teenya wanni akkanaa kun nutti hin heddummaatu. Biyya Arabaa keessa heddummaataa jechuudha. Akkas taha yeroo inni qaamni isaa kun akka naafaa ta'e boodarra khalaas namni san addunyaarra hin jiraatu. Addunyaarraa dafee deema naan jaani. Duba jaalala akkasumatti maalin isiniin ja'a dhugaa rabbi yaa ijoollee teenya ta oromoo dhiira hin jenne dhalaa hin jenne an bikka kanatti dhugaa rabbi du'aayi isinii godha ya'ani silaa'uu dalagaa mana arabaa tun daleeydus hin dhumtu dhugaa rabbiitiin isin hima yoo daleeydes manni arabaa numa hin dhumu dalagaan mana arabaa fakkeenyaaf yoo arraa kana tolchitee fixxee Borus haarematti bikka biroo tolchi siin jedha. Saniifu if qusadhaa dhuguma nuti biddeenni keenya waan san ta'eef jechaaf hin danda'u jechuullee hin dandeessu. Garuu if qusadhaa osoo garaan keessan beeltii isin jirtus hin dalagina. Rabbiin fayyaa Rabbiin isinii haa kennu, dhukkuba kanallee Rabbiin isin hin qabsiisin bikka kanatti. Akkasumatti fayyaa umrii dheertuu nama nagayaan biyya isaatirraa ba'ee nagayaan biyya isaatti deebi'u Rabbiin nu haa godhu. Oromiyaan teenya haa lalistu. Nuti inshaallah biyya Arabaa tana ga'e Rabbiin nuun haa ja'u. Kunoo anaatu beeka waanin arke. Akkiyatti Oromoon namni gubatee hin arkin ibiddaan taphataa ja'an. An garuu dur gisee dhukkuba dhukkuba ja'an dhukkuba xixiqqaa kanaan arkaami, dhukkuba busee kan ni jiraami, kiniina xiqqaa takka, dhukkuba mataa gisee si dhukkube amma ambasilii cuftaa, amma zeetii fira meeyxa, waan akkana kanaa. Garuu ammaan arkee jechuudha, rakkoo guddoo ammaan arkee. Garuu alhamdulillah, waan san hunda bira dabare. Rabbiin biyya namaa keessa sin dhukkubsin, eenyu yoo ta'e, dhiira ta'e dhalaa ta'e, Rabbiin sin dhukkubsin, Rabbiin sii sin rakkisin, Rabbiin sii sin beeleysin, Rabbiin fuula hiriyyaa teetiitis Rabbiin sin dhaabin biyya Arabaa keessa isinii jirtu. Akkasumaati ijoollee teenya ta Oromoo, dhiira hin jenne dhalaa hin jenne, xiqqaa guddaa keessan horaa bulaa, deeggaraa, hangaan viidiyoo birootiin walitti dachaanuutiin isiniin ja'a.